gadheen akkatti asna baaste ana aarsite dhugaa rabbi ani hordoftoonni kiyya kuma shan hanna asbayi hanna maal fakkaata hanna xiqquma ishee asbayi xiqquma ishee ilaalla jedhee waggaa 3 guutuu na kaachaa ture guyyaa takka asbayin beeku garuu mucitti kana asna baaseerra caaltuun zinaa hojjetti jette kuni mucitti kana qabaanurraa hidha dhugaa rabbi isinitti qabaanurraa hidha icciitiini caaltuu fi gurbaan eenyu maqaan agartanii har'a guyyaa takka na asboon agartanii YouTube kee tokko irratti illee okay afaanitti akkatti hidhee hojjedhaayu har'a garuu asuma bee bar mee wargaa yeroo tokko hanna ati hammam geessa hanna ati waan maduutu tokko ettanii qalladanii mee koomentii of eeggachaa barreessame namni gaafa okatee iyyuu waan qalbii tokko waan qalbii tokko waan huqqattu tokko nama seete hiriyaa mageessa faana seetu akka dubartii guddoo ta'e nan beektanii mee dhugaa rabbii indoo ilmi kiyya fuula gaira akkasiin faana qalladu kana seena amma waa'ee kiyya hin dhiisa garuu har'a aareetu as ba'e amma intalli kun harka tokko irra hafte akka ilaaltanitti hin hafti maal jette margee moo maqaan namicha gurbaa sanaa margee moo akkami maqaan marge sanaan galle ka caaltuu gargaaru sana fakkaata isaan lamaan gidduu hicciitii jabaa jira viidiyoo gurguddaan illee na bira jira jette viidiyoo sana ati eessaa fidde akkamitti isaa waraabbatte amma paartii tokkoffaa haranuu fiddetta anillee sibiraan fuddu eebada malee addunyaa kanarra jiru maasii atillee viidiyoo jechuun isi anillee sirraan bu'u maaliif beekta tokko jeesi jalqabe maaliif akkuma jalqabdetti nu xumuruu qabda amma paartii tokkoffaa walirratti isaan argee viidiyoo waraabbadhee qabatte akkamitti waraabbatte eessatti waraabbatte margee suniif caaltuun sun eessatti maal akka wal gu'an maal akka waliin hojjetan eessatti maal akka dalagan maal eessatti akka buna waliin dhugan eessatti akka maddii wal dhungatan eessatti akka maal niitii namaa nikaa qabdu abbaan manaa irra jiru akkamittiin deemtee otuma mukutaa irratti fuudheeyyuu akkamittiin deemtee waan kana gooti baay'een keessan akka dhugaan taanetti haasa'u jirtan koomentii ishee jalatti koomentii ishee hundaa dubbiseera an dhugaa dubbachuuf koomentii nama dubbisuu jaaladha irra caala maaliif mucittiin kun akkuma koomentii jalatti isin jettaniyyuu waan ergamtee ofte wayii natti fakkaatti malee caaltuun dhuguma otoo muktaar jiru otoo nikaa muktaar ofirraa qabdu agixee gurbaa sana kan waan takka hojjetti jedhee yaadu tokko lammaffaa immoo maaliif akkatti gargaaraa osoo gidduu isaanii wantiin hin jiru ta'e jette otoo waan tokko gidduu isaanii hin jiru ta'e muktaar akkamittiin gargaaraa jette muktaar miti eenyu maqaan isaa margee sun akkamittiin gargaaraa haadha manaa muktaariin akkamitti gargaaraa jette maali jechuun yeroo tokko ati wal beekteefis miti gaarummaa waliif kataatu wal beekteef miti caaltuun abbaaf eegaddisiifte dhugaa dubbachuuf ani mataan kootoon biyya jiraadhe hin gargaara ture dhugaa rabbisitti moo hin gargaara too biyya jiraadhe caaltuu gargaara ture haa ta'uuti atam akkati fudhatte kana xooke sii fudhannee jira nama fakkeenyaaf viidiyoo kee har'aa kana fudhee jira sirriitti fudhee jira ani isin naamanuu dhiisuu dandeessu viidiyoo ofirraa qabaa argee jira jette video sana yoo fidde YouTubein si adaba jedhe video qabattee YouTubein si adaba si beekna jedhe YouTube waan baalageen jaalatu waan ta'eef haa ta'uuti bakka kamitti akka waraabbatte nutti eessatti akka video isaanii argattes nutti dhugaa rabbi amma walii sun jiru kanas paartii tokkoffaa jara walirratti akka qabdu video wal biraa qabda nuufidi dhugaa rabbi nuufidi maaliif caaltuun kun miskiina jettanii ittiin duulii naasiifasiin gar tokkoon abbaa manaa ishee abdee amma immoo maqaan ishee yeroo akkas jedhamu an baay'ee rifadhe keessaafuu tampileelii sana yeroo agartanii lama rifachiisu waan caaltuu irra ciiftu wayii tokko hin fakkaatu dhugaa rabbiin dhugaadha tampileelii sana qee ilaalee viidiyoo sana haga dhumaatti dhaggeeffadhee fixe okay yoo dhugaa taate dhugumayyuu yoo waan kun dhugumatti viidiyoo of harkaa yoo qabaatte nuufiti ilaalla yoo viidiyoon sun immoo waan hin taane YouTube'itti rakkoo qaba yoo ta'e immoo bakka isaa nutti himi dhugaa rabbisinitti baan kun gaaffii kiyya ammallee qeen koomentii barreessee fi gaaffii akkana gaafachuu jedhe maaliif okay walirratti argitee ani amma mucittii kana baay'een keessa hin arrabsuun qabdeen bakka itti waraabbatte nuufaa fiddu akkamitti akka waraabdillee nutti himtu maaliif
dhugaadha jette kan dhugaadhaan of harkaa qaba isin hin beektan waan ta'eef na shakkuu dandeessu jette habiibti sin shakkinu fidi malee bakkuma isaanutti akkamitti akka walitti isaan shakkite akkamitti akka viidiyoo sana immoo argatte kana bicha yoo nutti himte namanna dhugaa rabbiin namana yoo isheen kana dubbatte bakka isaa dubbatte akkaataa kamiin akkasa yoo nutti himte hin fudhanna kamaal goonare ani garuu caaltuun nama kana jettanii yaaddanii beektu dhugaa rabbiin itti maani yaadullee yaadeellee hin beeku tarii immoo akka aarii gootee immoo waan kana keessa galteetti yoo ta'e immoo akkamitti hin danda'amu malee hin danda'amu ni kaan irra jira waan ta'eef hin danda'amu zinaa jedhama kun walumaa galatti kanaafuu caaltuu waan akkanaan gootu haa ta'uuti erga ati immoo ani ibbatti of harkaa qabaa maal gadi fidduu ergi jettee bakkuma isaa nutti caaltuu raawukkee kaafna dhugaa rabbiin arrabsina caaltuu dhuguma caaltuu waan kana hojjetti yoo taate bakka isaa nutti himi akkaataa isaa nutti himi malee innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun baay'ee rifadhee ni barre baay'ee rifadhe dhuguma sedhe dhugaa rabbiin viidiyoo sana gadi tuqee ilaalee akka guyyaa gaafa mata duree roozaa barreeffatanii roozaan duuteef jirti isheen beeknu jee abbaan ishee akkatti rifadhe mata duree mucayyoo kana keessaafuu caaltuu footoshooppiidha moo dhugaadha waan isaa suuraan suni argitanii isin argitanii san arge mee namoonni nagaratan dhugaa rabbiin footoon sun dhugaadha moo caaltuu I don't know naan galle okay mucayyoon viidiyoo of biraa qabachittee jirti anaanillee aariin ishee kunoo as na baasee uffannaa tuffachuu wallaalee akka goosu wallaalee apheetuma asifachuu wanti gochaa jiranis aarii ishee as na baasee dhugaa rabbii na aarsite bar akka malee dhiiga kiyya bobeessite ani namuma caaltuu kana tuqu jibba bakka dhugaa rabbii miskiin tittiitiyya waan takka hin dubbattu kanaayyuu lama abdee jirti abbaa manaa ishee irraa fudhattanii ammoo maal ta'an achuu jirtanii qoy fudhattanii abbaa mana maaltu si nafe qoy erga abbaa mana fudhattanii kaatanii amma maaltu si nafe dhugaa rabbii nama ajaa'ibdanii ammoo waan kana jechuun bakka utuma argiteetta yoo oksuufi qabda bakka dhugaa rabbii oksiifi bakka oksiifi akkam dhugaa rabbii ani yeroo tokko jireenyi namaa gaafa diigamuuf ka'u namni yoo qaawwa xinnoo ishee hamma lilmoo yoo argate xiqqoo ishee galilmoo yoo argate hamma qaawwa marfee godha qaawwa marfee ni beektanii kan yeroo suuqataa sirba xinqataa waan tokko masqalafaan sirbitanii shamarreen marfee ni beektani yookaas immoo ittiin buujalee keessan baafachaa turtanii beektanii buujalee maa inni haanda yaagamamu buujalee maa isheen yaa eeshi buujalee beektan qoraatti fadi beektanii qoraatti fakka ittiin baafatan sana hagas geessa ilmi namaa jireenya namaa diiguuf jechuudha yoo qaawwa xiqqoo ishee argate haga marfee sana qaawwa marfee sana achi booddee bal'isaa deema achi booddee jireenya namaa haga diigutti gaha amma caaltuu muktaar kan wal lolee amma immoo isheen kun immoo viidiyoo yuu qabu bakka jarri viidiyoo yuu qabdu ganaayyuu gudii isaanii isin agarsiisaa jechuu jirti innaa lillahi wa innaa raaji'uun maal jechuudha yoo uguma maciitiin kun gadi ba'e caaltuu maayitii miidiyaa tasbaati moo akkam taati moo caaltuu maayoni irratti wal mari'attanii akkaata mucittiin kun gara muktaar na fakkaatti gara muktaarii fi gara jaartii muktaar lammaffaa na fakka akkasiimi viidiyoo ishee wayii tokko argee ture muktaar fana yeroo isheen hojjettu dhiifama yoo dogoggore hin ilaala deebi'e.